Man tusaahiba, eenyu namni ati saahibdu, saahibni kee ka dhugaadha eenyu? Man tusaahiba, eenyu namni ati saahiba godhattee wajjin jiraattu? Nama akkamii wajjin jiraachuun sirraa bare? Saahibuma kee naa himi, waa'ee keetii siifin himaahii jaan hayyoonni jechuudha. Madaalli ilma namaa kan madaalamuun saahibuma isaatii wajjin jechuudha. Saahiboonni kee eenyu faadha? Namni ati wajji jiraattu eenyu faadha? Kan akkamii wajjin ooltaa? Kan akkamii wajjin bulta? Yoggaa jaallattu maaliif jaallatta? Yoggaa jibbitu hoo maaliif jibbita? Man tusaahiba, eenyu saahibni? Waahila keetii bakkuma sadiitti waahiloota kee adda qooduu dandeessa jaan. Takkaffaa, sadiiqul manfa'a, saahiba faayidaadha jaan. Lammaffaa, sadiiqul ladha, saahiba fadhiidha jaan. Afraffaa, sadiiqul fadiila, saahiba darajaadha jaan. Namni tokko saahibni isaa yoo gaarii ta'e gaariidha. Yoo nama tokko saahiba isaa badaa ta'uu beekte, inni sanis baduma shakkiin qabu. Iftuu laa ilaaha illallah arraba kootirraa naaf qaa'i yaa mawlaa yaa mi'eessaa dubbii. Waysheenaatoo leeytanii lam attakhidh fulaanan khaliila, way khasaaraatoo osoon abaluma gaafaan duniyaa irra jiru saahiba godhachuu baadhee jira. Karaa hundarraa kan tooydaa jahlaa. الحمد لله الذي اصطفى لمحبته الأخيار وصرف قلوبهم في طاعته ومرضاته آناء الليل وأطراف النهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له مقلب القلوب والأبصار، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الأطهار وعلى جميع أصحابه الأخيار من المهاجرين والأنصار، وعلى جميع من سار على نهجهم واقتدى أثرهم ما أظلم الليل وأضاء النهار. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, obboleeyyan kalimaan laa ilaaha illallaadha walitti takka nu goote, obboleeyyan kiyya qaqqaalii, arraan tana waninin irraa dubbachuu fadhu, man tusaahiba, eenyu namni ati saahibdu, saahibni kee ka dhugaadha eenyu? Saahibummaa waan jaan irraa hin dubbachuu fadha. Kan Rabbiin Quraana isaa keessatti waa'ee saahibummaadha bakka hedduu dubbate, kan ammaasiis akkasuma nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam saahibni gaarii fi saahibni hamaan garaagarummaa isaan qabanis nuuf hime. Anis mi'arraan tana mata duree takka asirra qabadhe. Obboleeyyan kiyya kanneen Muslimaa, nama shariikuu qaban, nama saahiba godhachuu qaban, eenyu wajji jiraachuu akka qaban, eenyu wajjin jiraachuun akka isaan baasu, eenyu wajji jiraachuun akka isaan hin baaf akka adda baafataniif jecha, arraan tana waa'ee saahibummaadha irraa hin dubbachuu fadha. إن ميزان الإنسان أصدقاؤه، فقل لي من صاحبك أقول لك من أنت. eenyu namni ati saahibdu? Saahibuma kee naa himi, waa'ee keetii siifiin himaahii jaan hayyoonni jechuudha. فالناس تعرف المرء صالحا أو طالحا من خلال من يصاحب. Namni kun eenyu akka saahibuuni namummaan nama takkaa beekama. Madaalli ilma namaa kan madaalamuun saahibuma isaatii wajjin jechuudha. Saahibni yookaa kheyrii keessa si buusa, yookaa hoo saahiba hamaa shariikteeti sharrii keessa si buusa jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hoggaan ifi nu dubbatan, almar'u alaa diini khaliile, namni tokko karaa saahiba isaa irratti jira nuun jaan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam saahiba jechuun affektii inni qabu, dhiibbaa inni nama tokkorra qabu yoggaan ifi nuuf himan, almar'u alaa diini khaliile, nama jechuun karuma saahiba isaa irratti jira jaan. Akka jawaraboonni, mee nama ati taate anaatu si himaa, nama ati taate naan himini, saahibuma kee nama ta'e naaf himi, ati immoo waan ati taate naatu si himaa. Nama tokko saahiba isaa beeynan eenyummaa isaa beeyte jechuudha. Namni tokko saahibni isaa yoo gaarii ta'e gaariidha. Yoo nama tokko saahiba isaa badaa ta'uu beeyte, inni sanis baduma shakkiin qabu. Kanaaf nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, almar'u alaa diini khaliili, ilmi namaa haruma saahiba isaa gubbaa jira jaan. فلينظر أحدكم من يخالله، haa laallatu, haa filatu, haa xiinxalu, haa firraa hubatu. Eenyuun saahibaa jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam? Eenyu wajjin jiraadha? Eenyu wajjin saahibaa haafirraa hubatuu jedhan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyii isaatiin hoggaanii fi waa'ee saahibummaadhaa himuuf, yaa ergamaa kiyya Muhammad, wasbir nafsaka ma'a alladhiina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal'ashiy yuriiduuna wajha walaa ta'du aynaaka anhum. Akka jedhu Rabbiin ergamaa isaatiin, yaa ergamaa kiyya Muhammad, lubbuu tee hidhi isaanan Rabbii isaanii galgalaa fi ganam harka isaatti ol qabanii Rabbii isaaniitti haajaman, Rabbii isaanii kadhatan, Rabbii isaanii irraa duniyaan isaan hin shaakalin, Rabbii isaanii irraa wanni adda addaa isaan hin shaakalin, miskiina Rabbii fi harka ol qabu kanaa wajjin jiraadhu yaa ergamaa kiyya. Walaa ta'du aynaaka anhum, miskiinummaa isaanii ilaaltee, dhaba isaanii ilaaltee, harka qalleeyyummaa isaanii ilaaltee, hooqina isaanii ilaaltee ijatee gubbaan irraa hin qaarsin jara kana jira Rabbi. Saahiba jechuun saahiba kan wal godhattu qabeenyaa fi miti jechuudha. Saahibummaa jechuun warreen karaa bareedaa irratti si harkisuu danda'an hunda saahiba laalii godhadhu jechuudha. Rabbiin hoggaanii fi nabiyyi isaatii himu jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hoggaanii fi hammeenya saahiba badaatii fi gaaromina saahiba gaariidhaa yoggaanii fi nuu himan, masalul jaliisi saalih wal jaliisi suu kamathali haamili miskin wanaafiqi kiir. Saahiba badaa fi saahiba gaarii gizee fakkeenya nu godhan, saahibni badaan jaan, saahibni badaan waa hilli badaan akka nama buuftuu buufaa dalagu yookaanuu tumtuu ibidda tumtu ibidda buuftu bira taa'uuti jaan. Ibiddi yookaan huccuutee sirra guba jaan. Hoggaa inni ibidda san buufu yookaan qaanqeen facaatee huccuutee sirra gubdi jaan, yookaan isarraa garta foolee hamaa, foolee fokkottuu kana irraa garta jaan. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam fakkeenyi isaan nu godhan kun maal jechuudha? Nama saahiba hamaa tokko yoo shariiqte yookaan dilii inni keessa jiru san keessa hojii buuta, yoo hojii bu'uu baatte itti shariiqta jechuudha. Yoo hojii bu'uu baatte hamtuu san ni agarta jechuudha. Deddeebii keessa haadni dhagaa mura jaan, deddeebii keessaatis waan san keessa numa buuta jechuudha. Saahibni hamaan karaa ifii deemu si harkisa jechuudha. Yoo ati har'a nama saahiba salaatan salaanne saahibde, nama salaatan salaanne irraa taata. Yoo saahiba quraana hin qaraane saahibde, nama quraana hin qaraane irraa taata. Yoo saahiba ibaadaa Rabbii hin qabne saahibde, saahiba ibaadaa Rabbii hin qabne irraa taata jechuudha. Akka jedhan Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam fakkii saahiba gaariidhaa yoggaan ifinuu himan, kamasali haamili miskin, akka nama shittoo baatee deemu saahibeeti jedhan namni saahiba gaarii saahibe. Nama tokko kasi shittoon deemu yoo saahibde jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam, immaa yuhdiik, yoo fedhe shittuma san hodha yaabbalisa kiyyatti fayyadami jee takka keessaa sii kanna jedhan, wa immaa an tajida minhu riihan xayyibaa. Allahu akbar, yookaan foolee gaarii das nama jettu irraa agarta jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam, yookaan foolee bareedaa irraa argatta. Duba saahiba gaarii saahibuun jaantu akkana jechuun maal jechuudha? Nama saahiba gaarii tokko kan salaata sa'a hundaa'u salaata sa'a eeggatu yoo saahibde, waggaa hojjetee surraa kee kara salaata deemnaa jeessiin deema, salaata sanni salaata. Yoo nama duraan hin salaannellee tas taate, nama salaatu saahibnaan salaata ni salaatta jechuudha. Yoo nama zikrii heddummeessu, gisee hunda afaan isaa zikrii lafa hin buune saahibde, akkasumatti zikrii san yookaan zikrii san irra gattee irraa jaalatta, yookaan hurrumaa hudhaalteeti atis akka isaa zikrii eegalta jechuudha. Yookaan akkuma isaatti ibaadaa eegalta jechuudha. Saahiba tokko gisee hundi quraana qaru, ka qaraatii fardeessu, ka barnootaa fiigu yoo saahibde, akkasuma barnootaa fiida jechuudha. Atis barnootaa fiida jechuudha. Saahibni yaquuduka ilaa maa huwa alayh, gara ifii jiru sanis si harkisa jechuudha. Yoo nifi saahiba warra jahannam sariiqte, karuma jahannam si harkisa jechuudha. Saahiba kara jannataa si harkisu yoo nifi saahibde immoo karuma jannataati si harkisaa jechuudha. Yoo saahiba gara azaabaa si harkisu saahibdes akkasuma jechuudha. Tanaaf yaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii, eenyu haa saahibnuu beekuun nurra haa jiraatu jechuudha. Saahibni bakka guddaa qaba jechuudha. Hatta warri jahannam keessaalleen saahiba duniyaa irratti wajjin turan barbaadan jaan. Rabbiin quraana keessatti warra jahannam irraa yeroo dubbatu, famaa lanaa min shaaficiin, sadhiiroo namnummaan tokko kan manguddummaa jahannam kanarraa nu dhaabbatu hin jiru laata? Walaa sadiiqin hamiim, jaalalloon keenya ka lubbuu irraa dur wajji jirru hoo dhiroo isma nurraa kute maa jahannam kana keessaa nun baafne jaan. Falaw anna lanaa karratan fanakuuna min almu'miniin, silaa dunyatti ol deebisnee mu'mina taanaa jaan. Silaa duniyatti ol deebi'uun jiraatte mu'mina dhugaa sanirraa taana nutiisi. Isaanilleen saahiba barbaadan jechuudha. Saahibni jiruu ilma namaa keessatti waan akkaan nama barbaachisu tokko jechuudha. Rabbiin gizeen ifee Quraana keessatti dubbatu zaalima yookaanuu nama hamaa saahibuun waan isiin nama gootu wayita dubbatu, Rabbiin waa'ee saahibummaarraa guyyaan fi harka ifii ciniinu jedhe. Harka gubbaa isaa kanarra guyyaa ciniinu. Yaa saahiba, yaa sheenaatoo jaaya. Guyyaa namni zaalimni iyyatu, yaa Rabbii kiyya je'ee harka if nyaatu je. Rabbiin harka quba if nyaatu sheenaarra maal jee? Guyyaan qiyamaadhaa guyyaa akkamennaan guyyaanii fi harka if nyaatu zaalimni sheenaarra, yaa laytani ittakhaztu ma'a rasuuli sabiilaa, yaa sheenaatiyyaa, osoo rasuuluma saahiba godhadhee, karaas karaa isaa san godhadhee, jiruu xiyya silaan rasuulaa wajji taasifadhee, saahiboota hunda ofirraa dhiisee, yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliilaa, way sheenaatoo, way sheenaatoo, laytanii lam attakhidh fulaanan khaliila, way khasaaraatoo, osoon abaluma gaafaan duniyaarra jiru saahiba godhachuu baadhee jira. Namni saahiba badaa duniyaarra shariike akka qiyaamaa jiru Rabbi nuu hime jechuudha. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا، وشيناتو وخساراتو دون أبلو مصاحب قرأتشو. لقد أضلني لقانا دفسيجرا عن الذكر غرفمورا بعد إذ جاءني، قرآن الرا إيجا قرآن ندفع بوذ قرآن الرا ندفسي، وكان الشيطان للإنسان خذولا، شيطان المنما سلبسادا سسلبسا jechuudha. Saahibni bakka ati hin jirre si buusa jechuudha. Bakka ati siin hin malle si buusa jechuudha. Sheekni keenya jaallatamaan, aalimtichi beekamaan Bakri Abu Zayd rahimahullah, Rabbi garaa haalaafuu fi kitaaba isaa Hilyatu Xaalibil Ilm, faaya barataadhaa jee kitaaba barreessa keessatti, barattoonni akka sa'a isaaniif fayyadaman, akka isaan saahiba gaarii filatan, namni barnootaa deemu, guddinaa deemu, tarkaanfii fuulduratti ajjechuu deemu tokko saahiba gaarii nama hojii jiraachuu qabu akka filatu jecha, guruppii keessa jiraachuu qabu akka filatu, bootaa jiraachuu qabu akka filatu, eenyu hojii jiruu akka dabarsuu qabu akka filatuuf jecha kitaaba isaa Hilyatu Xaalibil Ilm, faaya barataadhaa jecha kitaaba jiru keessatti akka jedhan: taqsiimu sadiiqii fi adaqqil macaayiir, bakka sadiitti adda qoonna jedhan. Yoggaaniif shalaynee ilaallu, qoqqoodamni saahibaa jedhan, qoqqoodamni waahila keetii bakkuma sadiitti waahiloota kee adda qooduu dandeessa jedhan. Takkaffaa, sadiiqul manfa'a, saahiba faayidaadha jedhan, saahiba faayidumaaf jecha saahiba sii ta'u jechuudha. Lammaffaa, sadiiqul ladha, saahiba fadhiidhaa jedhan. Afraffaa, sadiiqul fadiila, saahiba darajaadhaa jedhan. Saahibni bakka sadeen tanatti addaan qoodama jedhan sheeyna kun. Saahibni bakka sadeen tanatti addaan qoodama. Sadiiqul manfa'a jechuun ha akkamii jennee gisee gaafannu jee, huwa alladhi yusaadiquka maadaama yantaficu minka bimaalin aw bijaahin aw bigayri dhalik. Saahiba faayidaa sirraa barbaaduuf jechuun si saahibu jechuun isa si fayyadamu horii sirraa argachuudhaan, maallaqaaf, takkaahoo sadarkaa kabajaa si bira argachuudhaaf, takkaahoo sadarkaa mootummaa si bira argachuudhaaf, waan kana fakkaataniif jecha jechuudha. Saahiboonni akkanaa, فإذا انقطعت الانتفاع فهو عدوك، faayidaan sanii yoggaa dhumte inni xilaata keeti jechuudha. ولا يعرفك ولا تعرفه، sin beeku, innini sin beeku, atis isan beektu jechuudha saahiboota akkana. Subhaanallah, وما أكثر هؤلاء، maaluma warri akkanaa heddumminni isaanii hedduu hedduudha saahiboonni irraan tan akkanaa jechuudha. Saahiba warri jennuun irraan tan irra hedduun isaanii saahibuma faayidaadha yookaanuu faayiduma sirraa argachuuf si saahiban kana jechuudha. Saahibni lammaffaadha sadiiqul ladha, saahiba fadhiidhaa jee, fedhii akkanuma fedheedhaaf jecha kas jala deemu jechuudha. يعني لا يصادقك إلا أنه يتمتع بك في المحادثات والمؤانسات والمسامرات. Saahibu akkanumatti haasawa keetti boharuudhaaf, bohartuma haasawa keetiitiif، ولا ينفعك ولا يريد أن ينفعك. Sin fayyadu, si fayyadu sin fadhu. Gin bashannanumaa fi homaa takka takka waan hedduu dubbattuu fi sagalee keessatti tolumaa fi kanuma kanaaf kasi saahibu jechuudha. Kunneenis saahiba akkanaatis waa takka illee faayidaan qabu jechuudha. Laysa illaa diyaa'ul waqti faqat. Sa'uma faa si bira fixee kokkofleetuma si bira fixachuudhaaf fedhinuma isaatiif jecha bakka ati jirtu kan dhufu jechuudha. Ka sadaffaadhaatii fi inni dhumaa sadiiqul fadiila, saahiba darajaadhaati. Saahiba darajaa gurguddoo irraa argattu, ka inninis darajaa gurguddoodhaan si gahuu barbaadu jechuudha. Razaqana Allahu wa iyyakum sadiiqa alfadiila waja'alanaa jamii'an min asdiqaa'i alfadiila. Umar bin Khaxxaab akka jedhan, Rabbiin isaanirraa kheyrii isaanii haa jaallatu. Maa uuxiya ba'da al-islaami ni'matan. Waan kan namni eega islaminaadhaatii ni'maa takkallee obboleessa gaarii irra jira. Fa'idaa wajada ahadukum wuddan min akhii falyatamassak bi. Hoggaa jaalala obboleessa keetirraa harkatti isiisan qabii jabeeffadhu, obboleessa keessan jabeeffadhu jedhan. Akka jedhan Imaamu Shaafi'iin rahimahullah, idhaa kaana laka sadiiqun yuciinuka ala xaa'a fashudda yadayka bihi. Hoggaaniif saahiba tokko kan kheyrii irra si gargaaru, hamtuu irraa si dhorku harkatte, harka keetti maradhu jedhan Imaamu Shaafi'iin jechuu. Fa inna ittikaaza sadiiqi sacbun wa mufaaraqatuhu sahalun jedhan. Saahiba tokko harkatanii jabeeffachuun jabduudha, isaa wajji adda bahuun garuu laaftuudha jedhan. Qaala Alxasanu Albasri, ikhwaanunaa ahabbu ilaynaa min ahlinaa wa awlaadinaa. Obboleeyyan keenyaatutu jee Hasan Albasriin irra jaallatamaadha. Obboleeyyan keenya kan Rabbiif jecha wal qabanneetuutu nu biratti akkaan irra jaallatamaadha warra keenyarra, ijoollee teenyarra illee jaan. Lianna ahlanaa yadhkuruunanaa biddunya, warri keenya duniyaadha nu yaadachiisanii, amma obboleeyyan keenya akhira nu yaadachiisanii jaan. Kanaaf obboleeyyan keenya kan akhiraa nu yaadachiisaniitutu warra keenyarra, ilmaan keenyarra nu biratti jaallatamaa jaan. Qaala Luqmaanu alhakiimu liibnihi, Luqmaan akki jee ilma isaatii, yaa bunayya, liyakun awwalu shay'in taksibuhu ba'da al-iimaani billaahi akhan saadiqa. Luqmaanu alhakiim, Rabbiin hojii gaggaarii, Rabbiin rahmata isaanii keessa isaan haa oolfatu, akki jee, yaa ilma kiyya, durri waan ati eega Rabbitti amanuuti arkachuu qabdu obboleessa kheyrii irra si gargaaru jaan. Durri waan ati arkachuu qabdu, wanni itti yaaddee arkachuu qabdu eenyu? Obboleessa tokko kan kheyrii irra na gargaara jettee yaaddu arkachuudha qabda jaan. Fa innamaa mathaluhu ka mathali shajara. Bar fakkiin obboleessa gaariidha, obboleessa dhugaadha, akka mukaati jaan. In jalasta fi dhillihaa azallatka, yooni fi isa jala teeyse kasiif gaaddiseeysu. Wa in akhazta minhaa at'amatka, yooni fi firii irraa muratte kasi nyaachisu jaan. Wa in lam tanfa'aka lam tadurruk, mukni sun yoo si fayyaduu baattellee sin rakkistu jaan. Mukni si rakkisa, yoo si fayyaduu baatellee sin rakkisu jechuudha. Yoo firii si kanu dhabeellee mukni jala teessu san rakkoo takka illee sirran fidu jechuudha. Saahiba gaarii jechuun akka mukaati. Muka yoo danda'e sii gaaddiseessu, yoo danda'e firii sii kannu, yoo kana lachuu sii kannuu dadhabee baalaa fi firiis qabaachuu baate rakkoo sirran geessisneeti jaan Luqmaanul Hakiim jechuudha. Duba obboleeyyan kiyya, saahibni gaariin darajaa guddaadha jechuudha, qabachuu qabna jechuudha inshaallah. لا خير في ود امرئ متلون إذا الريح مالت مال حيث تميل، وما أكثر الإخوان حين تعدهم ولكن في النائبات قليل. لا خير في ود امرئ متلون، خيرين hin jirtu saahiboota jijjiiramu keessa, kheyriin hin jirtu saahiboota jijjiiramuun. إذا الريح مالت مال حيث تميل، yoggaa qilleensi bubbistee karuma qilleensi bubbisee kan bubbisu. وما أكثر الإخوان حين تعدهم، maali saahiboonni dillinii nan arku, yoggaa lakkooytu saahiboota dila qabda. ولكن في النائبات قليل، haa ta'u malee yoggaa musiibaan si buute, rakkoon si dhufte, warri biraa gartuu waa xiqqoo qofaa jaa. Musiibaa irratti, bakka rakkoon dhuftetti biraan agartu jechuudha. Saahiboonni faayidaadha. Saahiboonni faayidaaf si bira dhufan, saahiboonni lazzaadhaaf si saahiban biratti agartu jechuu yeroo rakkoodha. Subhaanallah. أخي المسلم، أكثر من صحبة الصالحين. Saahiboota gaggaarii saahibuu heddummeessi. Isaan sun nama jiru taanuu ka lubbuudhaan du'e taanuu jechuudha. Yoo ka lubbuudhaan jiru ta'e. Isaan san bira dhaquudhaan, karaa isaanii hordofuudhaan, waan isaan jaan jechoota isaanii fayyadamuudhaan, isaan san saayibdee wajji deemuudhaan jechuudha. Yoo ka lubbuun hin jirre taate, kitaaba isaanii dubbisuudhaan, seenaa isaanii dubbisuudhaan, karaa isaan irra deeman irra deemuudhaan hordofe jechuudha. Laa tusaahib illaa mu'minan, nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hin saahibin nama mu'minaa malee ka biraan saahibin jedhan. Walaa yaakul xaamaka illaa taqiyyun, nyaata keetis namni biraa hin nyaatin yoo nama Rabbi sodaatu taate malee jedhan. Hattaa waan sadaqattus, waan kannitus, hanga dandeessu akkatti nama Rabbi sodaatuuf kannadhu jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Duba namni ati saahibdu jedhan nabiin mu'mina, nama Rabbitti amane jedhan. Hattaa nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam laa tusaahib illaa musliman hin jedhan, laa tusaahib illaa mu'minan jedhan, mu'mina malee nama biraa hin saahibin jedhan, ka iimaana ni qabaa qalbiin teessi yaaddu jechuudha. Akkasuma nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akka jedhan: inna min annaasi naasan mafaatiixun lilkhayr wa mafaatiixun lishar. Bar ilma namaa kanarraa namaatutu jira mafaatiiha sharriidha ka ta'ee fi akkasumatti miftaa yookaanuu qulfii kheyriidha ka ta'eetu jira jedhan nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf namni ati saahibuu qabdu, namni ati waahila godhattee wajjin jiraachuu qabdu, namni ati shariika godhattee wajjin jiraachuu qabdu, nama saahiba qulfii kheyriidha ta'e jechuudha. Nama kheyrii qulfiin isaa qulfii kheyrii ta'e wajjin jiraadhu, nama miftaa sharriidhaatii wajjin akka hin jiraanne nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nu dinniinan jechuudha. Rabbiin Quraanaan dubbateeti akka jiru: alakhillaa'u yawma idin ba'duhum liba'din aduwwun illa almuttaqiin. Guyyaa qiyaamaadha gizee dirree qiyaamaa dheete, hattaa asitti dhiisi, dirree qiyaamaa yeroo dheexxellee, guyyaa qiyaamaa hamaa san keessatti warreen jaalalloo hamaa waliif turan xilaata gariin isaanii gariidhaaf jira. Gariin isaanii gariidhaaf xilaata gurguddaadha. Maaliif jennaan, duniyaa keessa osoo jiranii qarree meeqa wal buusanii, hallayyaa meeqa wal buusanii waan jiraniif jecha, guyyaa san waan wal taasisan san waan yaadataniif, siitu akkana na godhe jechuudhaan kan wal jibbanii walirraa baqatanii ufuuf wal jaan jechuudha. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii, namni ati saahibdu nama karaa guddinaa olsi oofu, olsi harkisu, qeera wallaalaa keessaa yookaan dukkana wallaalaa keessaa gara ol aantummaa barnootaatti kasi harkisu, dukkana keessaa gara ifaatti ol kasi harkisu, nama sii ol jiru imaanaanis, nama waa hundaanuu sii ol jiru beekumsaanis, nama wanni inni yaadu yaadni isaatii fi tattaaffiin isaa gara guddinaa yaaddu wajjin saahibuun sirratti haa jiraatu jechuudha. Rabbiin Quraanaan gisee dubbatu nabiyyi isaa dinniine: falaa taqcud bacda dhikraa ma'a alqawmi alzaalimiin. Rabbiin Quraanaan dubbate yoggaanii fi teessullee namoota zaalima, ummata babbadaa wajjiin hin jiraatin, isaanii wajjiin hin taa'in. Yoo taa'u jiraattellee eega yaadatte booda ka'ii biraa deema, ummata kana biraa jaa Rabbiin. Hattaa biruma taa'uun hin ta'u jechuudha. Ummata kana wajjumaan jiraachuun, bira taa'uun isaaniilleen hin ta'uuti, biraa sossoohii jaan jechuu Rabbiin, hin taa'in isaan kana bira. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akki jaan: اللهم إني أعوذ بك من يوم السوء ومن ليلة السوء ومن ساعة السوء ومن صاحب السوء. Akki jaan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam: yaa Rabbii kiyya, sittiin maganfadha, min yawmi suu, guyyaa hamaarraa isin maganfadha, ومن ليلة السوء, akkasuma halkan hamaarraa yaa Rabbi sittiin maganfadha, ومن ساعة السوء, sa'aa hamtuurraa sittiin maganfadha, ومن صاحب السوء, saahiba hamaarraahis yaa Rabbii kiyya sittiin maganfadha jaan nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Duba Rabbiin hoggaanii fi isa dubbatullee, yaa ergamaa kiyya Muhammad, ummata gaggaarii kanaa wajjiin lubbuu ta'e hidhi, isaanii wajjiin jiraadhu jaan jechuu Rabbiin. أنت في الناس تقاس بالذي اخترت خليلا، فاصحب الأخيار تعلو وتنل ذكرا جميلا. أنت في الناس، أتي نما خيستي خني أتي قياسمتون، خني أتي مدالمتون، بالذي اخترت خليلا، نما أتي صاحب قلتي وجديمتوني مدالمت جان. فاصحب الأخيار، نما چچالا صاحبي، تعلو، أتيس أولتاتا، وتنل ذكرا جميلا، arraba namaa keessattillee haala bareedaadhaan dubbatamtaahii jedhan. ولا تصاحب الفساق. Faasiqoota hin saahibin, warra faasiqa, warra daangaa Rabbii tarkaanfatu hin saahibin. Wal faasidiin, ummata hamaadhaas hin saahibin. Fatakuunu mislahum, atiis akkuma isaanii taataya. Akka jedhan Ali ibn Abi Talib: laa tusaahibi alfaajir, nama faajira daangaa Rabbii darbu, nama badaa hin saahibin, atilleen akkuma isaa taata, yookaahuu si bareecheeti akka atiis akka isaa taatu fedhaaya, akka atiis akka isaa taatu sirraa fedhaaya. Tanaaf yaa obboleeyyan kiyya qaqqaalii, namni nuti saahibnu, saahibni keenya kan wajjin jiraannu, kan wajjin oollu eenyu jennee beekuun barbaachisaadha jechuu. Saahibni gaariin ya'muruka bilkhayr, khayriidhatti si ajaja, wayanhaaka an shar, hamtuurraa si dhorka, wayusmicuka alcilma annaafi, ilmii babbareedduudha si dhageessisa. Yoggaa si dhageessisu moobaayil isaarraa yoo sii banallee ilmii babbareedduu waan kara guddinaa si yaachisu si dhageessisa. Saahibni badaan ammoo bolola adda addaa, hamtuu adda addaa, waan fofokkottuu kana si dhageessisa jechuudha. Saahibni gaariin izaa sahibtahu zaanak, yoggaa isa saahibde si bareecha, wajjumaan deemuu isaatiif jecha si bareecheet atilleen bareedaa namaa taatee qadrii nama qabu, nama biratti illee nama kabajaa qabu taata. Wa idaa khadimtahu saanak, yoo isa kaddamtellee si tiisa, si eega hamtuu adda addaarra. Wa idaa asaabatka faaqatun jaadalaka bimaale, yoo hamtuun si xuyxe, yoo miskiinummaan si xuyxe illee waan qaburraa hisii laata. Wa idaa ra'aa minka hasanatan addahaa wa in ra'aa sayyi'atan katamahaa, yoo kheyrii sirraa arka kheyrii teessan abalu bar kheyrii kanaa dalagee jeet siif raabsa, yoo nifi hamtuu sirraa arke siif tiisa, sataraha, ni si dhoysa. Laa takaafu bawaa'iqahu walaa takhtalifu xaraa'iquhu, duba inni kun hamtuutu isarraa na dhufeette hin sodaattu, karaan isaa hojii deemus karaa akkam jettee shakkiin si dhuftee akkaataa isaa hojiitti deemtus hin dhabdu jechuudha. Obboleessa kiyya qaalii, namoota gaggaarii saahibuu keessatti, namoota gaggaariidhaa wajji waa hila ta'uu keessatti firiiwwan adda addaatutu jira. Firii akkaan nama gammachiiftu, firiiwwan adda addaatu jira. Sanirraa nabiin keenya: anta ma'a man ahbabta, ati nama jaalattee wajjin taata jedha. Takkaffa, ati nama jaalattee hojii ta'uun waan akkaan jabaate jechuudha. Hadiisa Bukaarii keessatti Anas bin Maalik irraa kadeemu, gurbaan tokko nabii Rabbiitti dhufeeti nabii Rabbii gaafate: yaa ergamaa Rabbii, mata saa qiyaamaa yoomi, yaa ergamaa Rabbii jeen. Nabii Rabbi sallallahu alaihi wasallam: maadha acadatta lahaa, maal qopheeffatteef jaaniin. Qaala, ni jee: laa shay'a illaa annii uhibbu Allaha wa rasuula, ani Rabbumaa fi ergamaa isaatiin jaaladha malee waan biraan qophoone jedha. Faqaala, ni jee: anta ma'a man ahbabta. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam: yaa gurbaa, ati namuma jaalattee wajjiin taataa jeen jedhan. Qaala Anasun: famaa farixnaa bishay'in farxanaa biqawli nabiyyi sallallahu alaihi wasallam anta ma'a man ahbab, jecha ergamaa Rabbii ati nama jaalattee wajji taate jecha san irra wani nu gammachiise hin jiru jedhan. Hundi keenya gammanneeti bakka if keenyu dhabne jedhan. Maaliif jennaan, nuti ergamaa Rabbii ni jaalanna jedhan, tanaafuu gammachuun guddaan nu dhagayamte jedhan. Nama jaalattu wajjin taata, nama saahiba godhattu wajjin taata jechuudha. Saahibni gaariin yookaa du'aa'ii isaatti fayyadamta jechuudha. Du'aa'ii sii godha. Maal siin jaa? Hattaa yoo ati biraa duute illee du'aa'ii sii godha: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. يا ربي، obboleessa kiyya ka du'ee fi kana biraa deeme, yaa Rabbii kiyya araarameef, ka iimaanaa na dura dabre jeeti du'aa sii godha. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Akkana jedhanii du'aa isii godha. Yaa Rabbii keenya, nama obboleeyyan keenya jibbu nun taasisin, duba ati yaa Rabbi araaramaadha, gara laafaadha jaan du'aa isii godhan. Eegaa ati duute illee jechuu, yoo haa biraa haduutu taate illee jechuudha. Saahiba gaarii saahibuun faayidaa isiin qabdurraa jechuudha. Duba yoo kaafira taate, yoo namni ati saahibdu hoggaa kaafira taate, Rabbiin Quraanaan dubbate: كلما دخلت أمة لعنت أختها, taan abaarte jechuudha. Hattaa saahibni badaan abaarsi isaa akhiratti illee si jalaa nafu jechuudha. Qabxiin itti aantu kan ati saahiba gaarii saahibuudhaan argattu Rabbiin si jaalachuudha. Jaalala Rabbiiti argatta. Saahiba tokko ka dhugaa qabaachuudha yookaan wal jaalachuu keessaniin wanni ati argattu maal ni beekta? Jaalala Rabbii ol aane, Rabbii guddaarraa argattu. لأن الله قال كما في حديث القدسي: وجبت محبتي للمتحابين في والمتجالسين في والمتزاورين في والمتباذلين في. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa al-Qudsi keessatti Rabbi irraa odeessanii akka jedhan wajabat mahabbati Rabbitu jaalalti tiyya waajiba taatee jirti lilmutahabbiina fiyya warra naaf jecha wal jaallataniif walmutajaalisiina fiyya warra naa jecha wajjin ta'aniif walmutazaawiriina fiyya warra naaf jecha wal ziyaaraniif jedhu. Isaan jaallachuudhaan jaalala Rabbii dirqama tasii taatu qabda jechuudha. Ka Rabbiin dirqama sii godhe jechuudha. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam salaasun man kunna fiihi wajada halaawata al-iimaan. Namni waa sadii isa keessatti argaman waa sadeen san keessatti argamuuf jecha mi'aa iimaanaa dhandhama iimaanaa ni arkata jedhan. Sadeen sanirraa an yuhibba almar'a laa yuhibbuhu illaa lillah ati nama tokko jaalachuudha ka Rabbumaaf jecha malee waan biraatiif hin jaallanne saahiba tokko ka Rabbumaaf jecha jaallachuu qabaachuun ati sababa isaaniitiin Rabbiin si jaallata jechuudha. Namni mi'aa iimaana arkuu ka danda'u saahiba dhugaan jaallatu yoo qabaate jechuudha. Nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam nuu himan jechuudha. Nama torban Rabbiin gaaddisa arshii jalatti guyyaa qiyaamaadha dirrii hamtuu san keessa gaaddiseessuuf irra warajulaani tahaabbaa fillaa ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Nama lama ka Rabbumaaf jecha wal jaallatan Rabbumaaf jecha walitti dhufanii gizee adda ba'anis Rabbumaaf jecha adda ba'an nama san lamaan osuma wal jaalatanii ka adda ba'an Rabbiin guyyaa san ni gaaddiseessaaf nuun jedhan Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Nama tokko jaalattee saahiba dhugaadhaa isaa tahuudhaan yookaanuu saahiba dhugaa arkachuudhaan guyyaa qiyaamaadhaa gaaddisa arshii san jala arkachuu dandeessa jechuudha. Jaalala Rabbii olaaneetis arkachuu dandeessa jechuudha. Akkasuma ammaasis namni saahiba gaarii qabu namni saahiba gaariidhaa yeroo ifii itti fayyadama. Yeroo ifiitti fayyadama. Sa'aan isaanii duraan dabartu jechuudha. Maaliif jennaan nama yeroo ifii fayyadamu wajjin jiraata jechuudha. Kanaaf yeroo ifii fayyadamuudhaafis saahibni gaariin hedduu si fayyada jechuudha. Yeroo keetiifachuudhaafis umrii keetiifachuudhaafis jechuudha. Ammas guyyaa qiyaamaadhaa manguddummaa sii dhaabbata jedhan. Akka jedhantu law lam yakun min suhbati almu'mini illaa shafaa'atuhu yawma alqiyaama lakafa. Osoo guyyaa qiyaamaa manguddummaa sii dhaabbachuu isaa qoftiin bichaa taate yoo saahibni gaariin siif ga'e jedhan. Hasan al-Basriin akka jedhe iksaru fil asdiqaa'i al-mu'miniin mu'mina saahibuu heddummeessa. فإن لهم شفاعة يوم القيامة guyyaa qiyaamaa manguddummaa namaa dhaabbatanii jedhan manguddummaa namaa dhaabbatanii saahiboonni أحب الصالحين ولست منهم وأرجو أن أنال بهم شفاعة وأكره من تجارته المعاصي وإن كنا سويا في البضاعة. أبليان كي كاكالي saahiba gaarii saahibuun jiruu teetis siif jijjiirti, haala keetis siif jijjiirti, amala keetis siif jijjiirti, haala gaarii kheyrii duniyaa oomishachuu irrattis dureessa si gooti, duniyaa oomishachuu irrattis akhiraa oomishachuu irrattis guddina yeroo gabaabaa arkachuttis hedduu bu'aa guddaa qabdi. Warra waan dhageen fayyadamurraa nu haa taasisu. Sagantaan keenya kani waa'ee saahiba gaarii jiru irra qopheeffanne kana fakkaata. Sagantaa biraatiin hanga wal agarrutti nagayaan nu turaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Islaama ta'uu kana numa badhaafamne niimaa nam tokkolleen ifiin hin arkanne Rabbii keenya qofaaf ibaadaa godhanne kan makhluuqa irraa waa takka hin barbaanne Rabbi irraa qajeellee isuma abdanne waan nu rakkisees isumaan geenne Islaama ta'uu kana numa badhaafamne alhamdulillaahi yaa Rabbi yaa Mawlaa karaa hundarraa kan tooydaa jahlaa.